Isa akkuma kee kana jedhee irra deddeebi'ee ni jedhe. Maal godhu reen jedhe. Jaarsummaa naa deemta. Jaarsummaa mana mucayyoo naa deemta naan jedhe. Hin dhaxxanii ana maal na ilaallataa kun? Gamtaasa. Mee hangafummaa makoo fayyadamu. Inni kanaaf inni si barsiise inni dafqee dhiiga xuruurfadhee miillina jalatti cabdee si barsiise. Gatii isaas yeroo biraan fudhadha. Haasa'u. Hangafummaadhaan haasa'u. Kanaafiyyuu hin dhanna. Jedhee yaada. Amma nama kan biraas nan barbaada. Yoo nama kan biraa dhabne nu ilaallata dubbii. Na ilaallata. Siin ilaallata. Irra guddeessa immoo situ beeka baay'inaan waa'ee mucaa kana. Ani waan tokko dubbadhu. Waan tokko qofa. Isin yoom saggoo koorraa buutu? Eenyu si yaabee? Hunda keessan dibaabee hirkoo keessa kan jiru hunda keessa. Maal na ilaallata? Fuudhee dhiisee jaarsummaa dhattanii. Ani amma waan na ilaallatu qabaa kufa. Si ilaallata. Maal isaatu na ilaallata? Gamta si ilaallata. Dhaggeeffadhu. Kaleessa gadda badii keetiin badii keerraati deebii of sirreessi jechuudhaan si geggeessine. Na dhaggeeffadhu. Waan baay'ee immoo waliin dabarsitan. Ana caalaayyuu hirkoo wajjin isinii waan baay'ee dabarsitan. Kanaafiyyuu dadhabuufii qabda. Utuma ta'eyyuu yoo namni dhibeedha. Namni kan biraan jiru mee hin fagaatin. Mee torbee ittaanu kana hin fagaatiniiti. Mee mari'annee waan jiru isoban taphata ta'een beeku nan fuudha. Jaarsummaan erga jedhe bagayyuu dhufte. Kanaaf mee naannoo kana baay'ee fagaata. Maal akkana yaaddessu beektu obbo Mootummaa? Hin beeku. Mucaa kana waan baay'een dabarsa. Waan baay'ee. Har'a ga'ee akkasitti miila lamaan deemuusaaf sababii guddaan ani. Wantan mucaa kanatti hin dhamayin hin jiru. Silaa yoon harkaan deemachuu. Inuma hin deemu hin jiru lubbuudhaan. Inni kana booda anas hin jiru waan ta'eef maal ta'aa waan jedhutu na yaaddessa xiqqoo. Garuu dhimma mataa isaatiiti. Namalee immoo dhaabbanni kunis isinis innis eessa akkas hin geessan nan ilaala. Dhimmi kana garuu nan ilaallatu. Ati nama gaariidha. Nan dhimma dhuunfaa keessatti nan galchinaa achi keessa. Nama gaariidha. Haalumatu jireenyatu waan tokko akkasii godhu malee namoota si balleesse keessa kee beekan. Yookaan immoo haala jireenyaati malee ati nama gaarii, nama amala qabeessa, nama namaa yaadu garaan jabaattu irkootti. Ilaamee guyyaa tokko gidduutti garaagarummaa guyyaa tokko gidduutti afaan lama haasa'u hin cimu. Rifeensa rifeensa lama biqilchanii arraba lama haasa'u hin cimu. Kaleessa ati saree har'aoo si malee eessa? Kaleessa nurraa deemii har'aoo maaloo kottu? Hin cimu umurii kanaan arrabi lama. Gamta. Dhimma koofinni si barbaade anoo silaan fuudhu maal laa godhaa? Mucaa kana hirkoo bira dhaabbattu. Hirkoon gargaartu ati. Waan tokko isinitti immoo haa ta'u. Mucaa kana itti dhugumaan garaa jabaachuu hin danda'u. Akkas ta'e hafuun kooyyuu sababa isaafi. Isaaf jiraachuu kofiin akkas ta'e haa ta'u. Itti yaada maalumaaf amma yeroon ka'u isin hin beeksisa yaada koo. Tole gamtaa. Nan bilbila.